laalla sirreesse. Kanaan hojjechaa deemnaadha. Kana waadaa keenya kan galle ummataaf naarumaa hojjechaa haaromnammu jenna. Kana malee hiika biraa hin qabu. Dhaadannoos hin turre. Dhaadannoos ta'uun irra hin jiraatu waan ta'eef. Muudamni aangawoota kanneenis waan sadii bu'uura godhateem. Jijjiirama amma dhufe kanaaf waan sadiitti ka'umsa nuu ta'e. Waan sadiidha. Tokkoffaa haaromsa keenya keessatti namni ga'umsa hin qabne, namni dandeettii hin qabne, namni aantummaa uummata kanaa hin qabne. Ga'umsis dandeettiinis aantummaan immoo kan inni itti madaalamu bu'aa hojii qabatamaa dhufuudhaan waan ta'eef namni kana guuttatee bu'aa kana fiduu hin dandeenye iddoo tokko turuun irra hin jiraatu jennee akkuma waadaa galle jijjiirama amma taasisne. Kanaaf ka'umsi keenya tokko kan. Ka'umsi keenya ni lammaffaa bara kana keessatti raawwiin hojii keenya seektaraan maal fakkaata? Magaalaa irratti, godina irratti, seektaraalee, biiroolee naannoo irra jiran irratti maal fakkaata jennee qorachaa dhufne irratti adda yommuu baasnu iddootti qaawwi tokko jiru sirreeffama barbaadu arguun keenya jijjiirama kanaaf ka'umsa tokko ta'ee jira. Ka'umsi inni sadaffaa maal jennu hojii keenya hunda yoo hojjennu uummataa mari'annee hojjennaa, yaada uummataa fudhannee hojjennaa. Waan uummata irratti komate irratti immoo fudhanneetu sirreessinaa kana waadaa galle. Kanaaf kan nuti qorannee qaawwa jiru argirree olitti iddoo tokkottis uummanni odeeffannoo adda addaa nuu kennaa waan tureef waltajjii adda addaa irrattis iddoo akkasitti sirreeffamnetu ta'e ituu ilaalame kan jedhus ifatti kaasaa waan tureef innis ka'umsa tokko ta'e dhimmoota kana sadan irraa ka'uudhaan sirreeffame tokko gara hojii haaraatti waggaa haaraatti tongoliin karoora haaraadhaan nama hojii kan abbummaadhaan qabatee waggaa dhufu hoogganuu danda'u ammumarraatii ilaaluun barbaachisaa waan ta'eef dhimmoota kanarraa kaanee bakka murtaa'aa ta'an irratti amma sirreeffama taasisnee jirra. Aangawoonni haaraan muudaman kunneen hayyoota, dargaggootaa fi dubartoota irraa walitti dhufan. Hoggansi gara haaraatti dhufe kun hoggansa akkamiiti? Iddoo amma muudame kanatti kan jedhu tokko akka kutaa hawaasaatti fudhannee olaalle jalqaba irrattis hojiin keenya bal'ataa dhufaa jira. Hojiin keenya walxaxaa ta'aa dhufaa jira. Sana bira darbee immoo fedhiin hawaasaa immoo guddataa dhufaa jira waan ta'eef yeroo kamiyyuu caalaa hojiin keenya hunduu gahumsa gaafata, dandeettii gaafata, muuxannoo gaafata, bishina addaa waan gaafatuuf waan sirreeffama taasisnu keessatti ga'umsi namaa, dandeettiin namaa iddoo guddaa qaba, muuxannoon namaa iddoo guddaa qaba. Maaliif hojii walxaxaa ta'e kana bal'ataa ulfaataa dhufe kana nama baachuu danda'u. Sanaaf ga'umsaaf dandeettii nama qabu. Fedhiin hawaasaa dabalaa dhufe kana immoo hojjechuudhaaf hojjetee bu'aa argamsiisuudhaaf nama ga'umsa sana qabu. Ga'umsiif dandeettiif muuxannoon immoo akkuma jirutti ta'ee inni mataa isaatiin gahaa miti. Hojiin kamiyyuu kan inni ittiin hojjetamu ittiin galma ga'uu danda'u aantummaa uummataa qabaachuu, qulqullummaadhaan uummataaf amanamanii hojjechuu danda'uun eenyu olitti ulaagaa ilaalamu waan ta'eef kana ulaagaa kana yaada keessa galchuudhaan jalqaba hojii keenya yommuu jalqabnu hayyoota baay'ee gara caasaa kanaatti finne caasaan mootummaa maaliin guutamuu qaba jenne erga gahumsaaf dandeettii muuxannoo gaafateeti. Tokkoffaa hoggansi keenya hoggansa namoota dandeettii fi ga'umsa qabaniin guutamaa deemutu irra jiraata. Al tokkotti guutamuu baate illee yeroodhaa gara yerootti kana ta'uu qaba. Hoggansi kana ta'uu duwwaatu hin ta'in ogeessi keenya mataansaa ogeessa ga'umsa qabu, dandeettii qabu ta'uudhaan mootummaa keenya ijaaraa deemutu nurra jiraata jennee akkuma jalqabneen wanti amma taasifame kunis sanarraa kan maddu waan ta'eef maddii hawaasa keessaatti gara hoggansa keessaatti kan finne tokko hayyoota ammas kan nuti finne.
Hayyoota kana bifa lamaan gara hooggansaatti kan finne tokko tokko durumaanuu dhaabbilee barnoota gurguddoo keessaa dhufanii sadarkaa gadaanaa irratti iddoo tokko tokko irratti kan hojjetaa turan amma sadarkaan isaanii ol guddatee gara biiroottis akka dhufan kan goone namootuma kanaan dura hayyoota keessaa dhufanidha. Lammaffaa ammas kallattiidhumaan dhaabbilee barnoota olaanoo irraati waan yuunivarsiitii keessa barsiisaa ta'aniif sartifikeetii furdaa waan qabaniif otoo hin ta'in yuunivarsiitii keessattis yeroo barsiisanis haa ta'u hooggansa irrattis hirmaatanii muuxannoon isaan achi keessatti qaban qulqullummaan isaan achi keessatti quuqamni isaan uummata kana tajaajiluudhaaf isaan qaban kanas ilaaluudhaan kallattiidhaan dhaabbilee barnoota olaanoo irraas akkasuma finnee gashinee jirra. Maddi hooggansa keenya ammaa kun tokko asi. Inni lammaffaan immoo dubartoota aangessuu qabnaan dhaadannoo bara dheeraadhaaf dubbatamaa tureeru. Haa ta'uuti garuu bara kana waggaa kana jalqaba irratti hundi keenya yokkuma hubannu dubartooti waajjira dhimma dubartii hoogganuu bira darbanii baay'ee hooggansa biraa keessatti hin agarru ture hanga ammaatti. Seektaruma dhimma dubartii duwwaatu qooda dubartiidhaaf kenname godhameeti kan laalamaa ture. Haa ta'uuti kana ton ta'in dubartiin hooggansa keessatti qooda fudhachuu qabdi jennee yommuu dubbannu qabatamaa fudhattee arguu danda'u nurra jira. Amma qabatamaan iddoo sana dhufaniin agarretti dhaadannoo duwwaadha. Dhaadannoo waltajjii irratti dhaadatamu duwwaadha waan ta'eef qabatamaan hooggansa iddoo dhiirri hojjetu kamittuu iddoo chaalenji nama godhu kamittiyyuu carraa laannee ilaaluun nurra jiraata jennee akkuma jalqabu hanga ammaattis iddoo rakkisoo ta'an irratti dubartoota keenya muuduudhaan bu'aa argachuu jalqabnee jirra. Kanaaf dubartoonni kun hiree dhabanii malee hojjetanii jijjiirama akka isaan fiduu danda'an argaa jirra. Inumaa hanga dhiiraa ta'uun ta'in dhiiraa oluu hojjetanii bu'aa fiduu akka danda'an argaa waan jirruuf kan kanaan dura jalqabne akkuma jirutti ta'e ammas sadarkaa biiroottis sadarkaa magaalaattis godina irrattis akkasuma fi seektaroota keessattis akkasuma qoonni dubartoota inumaayyuu gara parsantii 30 kan ta'u kan amma taasifame keessatti dubartoonni akka isaan galan hooggansa kanatti akka inni dhufu kan ta'e maddi keenya tokko kan dubartoonni kun eessa kan jedhu hayyoota keessaa kallattiidhaan yuunivarsiitii irraa kan dhufan keessaas kana keessa jiru waan ta'eef dubartoonni kun ga'umsa isaaniidhaan dubartii waan ta'aniif miti dandeettii isaaniitiin bishina isaaniitiin ga'umsa isaaniitiin dubartii waan ta'aniif dhimma ga'umsaa dhimma dandeettii haadhiisnu jechuun hin danda'amu. Dhiiraafis dubartiifis ga'umsiif dandeettiin kutannoon waluma qixa hojjeta. Haa ta'uuti garuu qoonni dubartootaa ol ka'uutu irra jiraata jennee kana keessatti ilaalamee jira. Inni sadaffaan madda hooggansa keenyaa jennee kan laalle dargaggootadha. Akkasuma hooggansa keessattis dargaggeessi qaama hawaasaa keessa qaama guddaa tokko waan ta'eef hooggansa keessattis qooda fudhachuun barbaachisaadha waan ta'eef namooti dargaggoos ta'an garuu ga'umsa kana ulaagaa kana guutan hooggansa kana keessatti qooda haa fudhatan jennee iddoo kana sadan irraati hayyoota keessumaa immoo dubartoota fi dargaggoonni kana keessatti akka isaan itti qooda fudhachuu danda'an madda kana sadan irraati ilaaluudhaan iddoowwan amma kaabineen keenya irratti murteesse hooggansa olaanoo bakka jedhaman gara muudama gara nama 40tti lakkaa'amu guyyaa kaleessaa kan murtaa'e. Jijjiiramni hooggantootaa kunis itti fufaan. Ammas hooggansa kanatti namni dhufe kun yoo hojjete yoo bu'aa fide hin badhaafama hin galateeffama hin jajjabeeffama. Bu'aan fidu taanaan immoo yeroo ittiin yeroo laannuu fi hin jiru. Tokko yeroo dubbatan hooggansa kana daddafanii kikiddaruun kun xiqqoo tasgabbiin dhowwatu kan jedhu yaada akkasii kaasu hin dhowwatu. Maaliif? Amma eenyuun kan nuti tasgabbeessuun hooggansa tasgabbeessi namoo
waan uummanni lafarratti gaafataa jiru isa hojjennee argamuutu nurra jiraata kan nuti ilaaluu qabu. Gaaffii gurguddaatu jira. Rakkinni uummata keenya har'a hudhee qabeerutu jira. Gaaffii kanaaf deebii barbaada uummanni. Nuti immoo gaaffii uummanni gaafatu kanaaf warra deebisuu danda'u ta'uu danda'utu nurra jiraata. Hoggansa tasgabbeessina jennee etuu waan hojjetiin bu'aan argamsiisin waggaa 4 waggaa 5 waggaa 6 yoo teessifne faayidaan qabu uummataaf. Hoggansa haa tasgabbeessinuun maali? Hojii haa baruu, hojii wajjinii wal baree, keessa baree, sana booda bu'aa haa buusuudha. Kan immoo godhaa jirra. Namni hojii waliin hanga inni wal baru, hanga inni walitti madaqu, erga keessa baree booda immoo delivery time yeroo kamitti inni bu'aan kan irraa eegamu yeroo akkasiis laataafii jira. Qajeeltoon yoomiyyuu nuti irraa hin maqne hoggansi kan inni tasgabbaa'u hanga gaaffii uummataa deebisee argame duwwaattidha. Hanga bu'aa qabatamaa lakkaa'amuu danda'u uummatatti agarsiisu danda'e qofaattidha. Yoo sana hojjennee argamne waggaa 5 jaamiti waggaa 10 maaliif hin taa'in? Sanaa ol maaliif hin hoogganne? Hamma sanan hojjennetti immoo uummataaf hanga bu'aa fiduu hin dandeenyetti immoo waggaa 2 mitiitii 7 2 taa'uun irra hin jiraatu. Bu'aa haaromsaan booda argame itti fufsiisuuf muudamtoota haaraa irraa ergama guddaatu eegama. Hoggansi amma dhufe kun isaa ta'u hoggansi duraan tures hojii keessa galee hojii gaarii jalqabee bu'aas argamsiisuu jalqabee jira. Kun nu jajjabeessaa jira. Kun nu jajjabeessaa jira doo qofa otoo hin ta'in itti jabaadhaatii hojiin kun cimee itti adeemuus uummanni jedhaa jira. Ammas madda keenya madda hoggansa keenya iddoo kana deebisnee kan nuti ilaalaa jirru bu'aan kaleessa jalqabame kun akka inni cimee itti deemuuf. Garuu kanas ta'ee amma hayyoonni nuti gara hoggansaatti finnu kun dubartoonni gara hoggansaatti nuti finnu kun dargaggeessa dabalatee ergama gurguddaa immoo qabu. Ergami gurguddaan isaan qaban maali? Tokko hayyoonni biyya hoogganuu danda'u moo hin danda'anii kan jedhamu itti argamuu danda'u amma hojii kana keessatti. Gita keessaa dhufan qabu. Dargaggeessi har'a gara hoggansaatti dhufe giti inni keessaa dhufe dargaggeessa keessaati. Hayyoonni gara hoggansaatti dhufan giti isaan keessaa dhufan gita hayyoota keessaati. Dubartoonni kunis akkasuma. Kanaaf har'a warra fuuldura ba'anii carraa argatanii dhufanii jirri kun yoo jabaatanii hoogganan dhugumayyuu giti isaan keessaa dhufan sun hoogganaa ta'uu akka inni danda'u warra mirkaneessanidha jechuudha. Ba'aa kana qabu warra amma dhufan kun. Inni lammaffaa egaa akka paarlaamaatti gita bakka bu'anii dhufanii sana maqaa gaarii akka isaan qabaatan taasisuu qofa otoo hin ta'in ergamni keenya inni guddaa immoo hunda keenya immoo gaaffii uummata keenyaa deebisuu inni guddaan waan uummanni keenya nurraa barbaadu. Gara hoggansaatti dhufuu jechuun maali? Uummataaf waadaa galuudha. Uummataaf waadaa gallee guyyaan ani muudame kana kaasee rakkoo keessiin hiikaa. Dhimma mataa koo jedhu hin qabu. Waan mataa koo uummataaf dabarsee kenneen rakkoo uummata kanaan hiikaa waadaadha. Muudamuu jechuun waadaa galuudha uummataaf. Waan ta'eef rakkoo uummata kanaa egaa nama keessaa namni fooyyee qabu eenyu jedhamanii yoo ilaalamu hayyuu halaallu nama ogummaa qabu halaallu jedhamee yoo ilaalamu rakkoo uummata kana akka irraa furuuf akka irraa hiikuuf waan ta'eef rakkoo uummata kana irra jiru irraa cabsuu irratti irraa dabsuu irratti warra imaanaan guddaa irra jiru waan ta'eef ergama ciccimaa gurguddaa lamaan kana qabu jedheetan ilaala warra muudaman kun waan ta'eef kana lamaan bahuun baay'ee barbaachisaadha. Dubartoota angeessuun hojiin hojjetame bu'aa buuseera. Kun ammoo cimee itti fufa. Waan tajaajila uummanni barbaadu, hojii misoomaa uummanni barbaadu hojjechuu duwwaatu hin ta'in haattummaan aadaa keenya miti. Eenyummaan keenya kanaan kan mul'atu miti waan ta'eef hoggansi haaraan dhufe kun hattummaa uummanni nuufe kana irraa hambisuun, irraa kutuun, irraa deebi'ee akka inni mul'anne taasisuun ergama guddaa tokkodha. Nuffisiisee jira uummata. Amma dubartoota hoggansa ilaalle kana keessatti sadarkaa biiroottis maalitti isaa ilaallu magaalota irrattis ammas deebisnee ilaallee jirra. Ammas kantiiboota akka ta'an hojii magaalaa iddoo hudhaa ta'u irratti maaliif ilaalla?
dubartiin addatti magaalaa hoogganuudhaaf kennaa addaa qabdi jennee miti. Hattummaan tokko lafitti nu rakkise keessaa tokko magaalaa keessatti. Hanguma ammaattu dubartoonni gara magaalaatti erga dhufaniiti bu'aan guddaan nu arganne. Tajaajila uummanni barbaadu, hojii misoomaa uummanni barbaadu hanga danda'ama ta'etti hojjetaa jiru. Dadhabaa miti hojii gaariitu hojjetamaa jira. Waa hundaa ol kan isaan hambisaa jiran hattummaa kanadha. Bu'aa guddaa kan nuti irratti argataa jiru. Qulqullummaadhaan hojjechuu. Qulqullummaadhaan kwaalitii akkasii dubartoota irratti agarree jirra. Kana kan jajjabeeffamuu qabu. Kanaaf ammas deebisnee magaalota irratti dubartoota deebisnee kan muudaa jiru. Waan ta'eef dubartoonni qulqulluudhaa dhiirri hattuudha jechuudhaaf miti. Qulqulluudha inni kaanis hattuun immoo hunduma bira jira. Akka hooggansaatti hunda keenyarraayyuu kan barbaadamu uummata keenyaaf hojjechuu. Uummata keenyaaf hojjennu immoo qulqullummaadhaan. Hattummaa balaaleffachuudhaan, hattummaa irratti qabsaa'uudhaan, hambisuudhaan, sanaan qulqullummaadhaan hojjechuudha. Uummata dhaggeeffachuun rakkoo isaa furuuf xiyyeeffannaan hojjetama. Yuunivarsiitii irraa isaa dhufu, NGO irraa isaa dhufu, eessaa isaa dhufu wannoon gaggeessummaan isaa bishinnii fi ga'umsi gaggeessummaa isaa kan inni ittiin madaalamu uummata isaa keessaatii barata gaggeessummaa deemsa keessatti bishaataa deema hojjennu inni guddaan inni jalqaba uummata dhaggeeffachuudha. Uummata dhaggeeffachuudhaan waan dhagahame sana immoo waan uummanni gaafatu humna jiru immoo gaaffii uummataa sana deebisuu danda'u waan ta'eef hooggansi keenya eessaayyuu haa finnu eessa al tokkotti qophaa'ee al tokkotti bishaatee har'a muudamee boruu ganama waan addaa hojjeta ajaa'ibaa hojjeta jedhamee kan yaadamu miti. Yeroo argachuu qaba bitachuu qaba garuu immoo quuqama erga qabaate kutannoo erga qabaate uummata isaa kee wajjiniin ta'ee hojjete dhaggeeffate sana keessatti bishaachaa jabaachaa deema jenneeti kan yaadnu waan ta'eef kun akkaatuma kanaan duras keessa dabarre waan ta'eef gara fuula duraattis gaggeessaan keenya yeroo of madaalus haa ta'u yeroo of ilaalu waan manneen barnootaa keessatti barate duwwaa itoo hin ta'in hawaasa isaarraas barachaa sana cimsuudhaan keessumaa uummata dhaggeeffatanii gaaffii uummataa deebisuudhaan hojjechuutu barbaachisaadha waan ta'eef kana keessatti hooggansi keenya cimaa jenneeti kan yaadnu. Uummata dhaggeeffachuu gaaffii uummataa deebisuu immoo jennu amma tajaajila quubsaa kennuu maal haa dhiisnu. Inni yeroof nuuf haa turu uummata dhaggeeffatanii rakkoo isaarraa furuu. Quubsaadha moo quubsaa miti giddu galeessa moo olaanaan isa haa dhiisnuuti. Waa'ee satisfaakshinii haa dhiisnu. Tajaajila uummanni keenya barbaadu. Tajaajilli uummanni keenya irraa barbaadu jechuun maal? Rakkoo irraa furu. Rakkoo irraa furu. Rakkoonsa al tokkotti irraa furamee dhumuu dhiisuun maal? Guyyaa guyyaatti irraa haa furu. Gaaf tokko irraa dhuma. Irraa bu'ee irraa furamee dhuma waan ta'eef sana hojjechuu danda'u. Aangoo uummataa kan hooggansaan wal qixxeessuu yookaan ammoo akka caalu gochuufis ni hojjetama. Amma nuti uummata keenya dhaggeeffanna yoo jennu aangoon kun xinnoo akka inni gadi bu'u. Aangoon uummataa akka inni ol ba'ee taasisu ni guddaa. Aangoon uummataa, murteessummaan uummataa, sagaleen uummataa iddoo akka inni qabatu. Hooggansi mootummaa aangoonsa gad haa bu'uu duwwaa otoo hin ta'in aangoon caasaa mootummaa sadarkaa sadarkaadhaan jiru kunii fi aangoon uummataa yoo xinnaate wal qixa akka inni dhufu yoo danda'ame immoo kan uummataa akka inni ol ba'u. Kanaaf amma nuti isa namni walirratti ijaaramee maal ta'ee gosummaadhaan maal biraadhaan abaluu gaariidhaan utuma gaariin ta'inu abaluu sirriidha sirrii miti isa kana jedhu otoo hin ta'in yaada uummataa qalbiidhaan fudhannee eessattuu hooggansi kun hoogganaa hin jiru jedha taanaan immiideet fudhannee kan tarkaanfii nuti fudhataa jirru maali? Nama sana jijjiiruu duwwaa miti uummata aangessu hawaasa bal'aa aangessu inni hoogganu kun anaaf amma kan ragaanaa ba'uu danda'u uummata kanaaf hojjechuu dhiisuu kan ragaanaa ba'uu danda'u nama eessa jiru miti uummata nani tajaajilu kana duwwaadha anaaf sartifaayi kan na godhuu danda'u. Ati dabartee jirta, ati kuftee jirta naan jechuu kan qabus kan ragaanaa ba'uu qabus nama iddoo biraa jiru miti. Inni nama sadaffaadha, qaama sadaffaadha. Uummatan ani tajaajiluudhaaf as taa'e. Sanatu waa'ee qulqullummaa koo, waa'ee hooggansi ani kennu hooggansa sirrii ta'uuf ta'uu dhabu, tajaajilli ani uummata kanaaf kennu sirrii ta'uuf ta'uu dhabu ragaa kan naa ba'uu qabu uummata kana. Uummatiin ani bakka bu'ee isa tajaajilu. Inni gandarra jiru
Ani as naannoo irra ta'e waa'ee hoggansa cimaa fi dadhabaa ta'uu saragaa bahuuf hin danda'u. Isa aanaa irra jiruuf kan ragaa isaa bahu uummata ganda sana keessa jiru, uummata aanaa sana keessa jiru, uummata magaala sana keessa jiru. Waan gabaasa walirraa fudhannee wal qorannu olitti an hoggansi mootummaa naannoo Oromiyaa sadarkaadhaan jiru kun cimaadha moo dadhabaadha jennee ittiin madaaluu kan ragaa uummanni ba'uufi. Kanaaf amma waggaa kana keessatti iddoo uummanni komatetti komiin uummataa sunis qalbiin ilaalamuu qaba. Uummata moo eenyu kan komate? Murna yookiin humna muraasatu komate moo uummata waliigalaatu komate? Uummata waliigalaatu komate taanaan hoggansi sun iddoo sanatti beekamtiin qabu jechuudha. Uummata sana hogganuudhaaf gahumsa hin qabu jechuudha. Guyyaa tokko bushuun qabu. Bushaas hin jiru hanga ammaatti. Kun waa'ee magaala tokkoof godina tokkoof aanaa tokko irratti waa'ee hoggansa jijjiiruu duwwaa miti. Uummata aangessuudha. Aangoon uummataa, murteessummaan uummataa hammam akka inni ta'e. Hoggansis gaafa hoggan barcuma irra teenyee uummata gaafa hoggan akkuma muudamne barcuma sana irra teenyee hunda uummanni yeroo barbaadetti nu kaasuu akka inni danda'u baruutu irra jiraata. Baruu danda'u qaba hoggansi keenya. Kun immoo maqaaf dhaadannoodhaaf ta'uu qabu. Hojimaata ta'uutu irra jiraata. Tajaajilli bulchiinsa gaarii gandoota irratti akka mirkanaa'us xiyyeeffannaan ni hojjetama. Iddoon dagatamee ture akka mootummaatti iddoon dagatamee turee fi hojiin amma tokko ta'e gaarii haa jiraatu iyyuu malee iddootti haalaan uummanni keenya itti miidhamu keessaa tokko gandadha. Ganda hundi keenya waan xiqqaa tokko caasaadhumaa xiqqaa tokko gooneeti kan nuti ilaallu. Kun miidhaa deemee miidhaa fidee jira. Har'a ganda keenya tokko waan nuti as naannoo irra teenye karoorsinu, dubbannu, haasofnu, hojjennu kun kan inni raawwatu eessatti miti ganda. Maaliif uummanni ganda keessa jira waan ta'eef. Haa ta'uuti immoo hanguma sana yaadamee ganda cimsuu irratti hojiin hojjetame hojii quubsaadha jennee kan laallu miti. Lammaffaa gandi keenya har'aa ganda kaleessaa miti. Aanaa keenya kaleessaa inumaayyuu caalaa jira. Aanaadha jennee kan kaleessa nuti ilaaluu olitti ta'aa jira gandi. Waan baay'eedha. Waan ta'eef caffee keenya irrattis kaasnee akkuma laalle bara dhufu kana keessatti hojjenna jennee kan laalle caasaa gandaati kan nuti ilaaluun nurra jiraatu. Amma caaseffama mootummaa mataasaa gaaraa kaasnee hanga gadiitti haa qorannu jechaa jirra. Caasaa mootummaa gaaraa kaasee hanga gadiitti haa qorannu yommuu jennu humni namaa amma of harkaa qabnu kun gahaadha moo humnaa olidha ilaalamuutu irra jiraata. Amma rakkoo bulchiinsa gaarii jennee uummanni nu komatu kun qulqullummaa dhabuudha moo namumatu waan hin jirre tajaajila kana nama kennutu hin jiruufi moo gahumsatu hin jiru moo maal waan ta'eef ilaalamuu qaba. Kun waan akkasumatti cal jettee deebistu miti, qorannaa gahaa ta'een ilaalamuu qaba. Sana qofaa otoo hin ta'in godina irratti caasaa akkamii qabaachuu qaba? Aanaa irratti caasaa akkamii qabaachuu qabna? Ganda irratti caasaan tokko waggaa muraasaaf hin hojjeta. Yeroo hunda hojjechuu hin danda'u. Maaliif? Jijjiirama baay'eetu jira guyyaa guyyaatti, torbanitti, ji'a ji'aatti, waggaa waggaatti. Haala qabatamaa ilaalee sana keessatti caasaan fooyya'aa deemuu danda'utu irra jiraata. Waan ta'eef kan gandaa duwwaa otoo hin ta'in aanaan keenyas iddootti hojiin guddaan hojjetama. Aanaa jechuun mootummaadha. Bajeta mataasaa kan ofiin qooddatu. Bajeta mataasaa irratti kan murteessu. Dhimma hawaasaa aanaa sana keessa jiru guutummaatti aangoo fudhatee kan murteessu aanaadha. Garuu sadarkaa sanarra jiramoo hin jiru. Maal waan ta'eef rakkoon kun eessa jira? Rakkoo caaseffamarra jirudha moo maali? Ilaalamuu qaba kun. Bara baranaa kana haala halluu jennee jirra. Kun qorannichi wanti nu agarsiisu gara fuula duraatti hin jiraata jedhee yaada. Asuma achi akka nu yaadnu caasaa ammaa kanaatiin ganda hoogganuu qabna jedhee yaadu. Caasaa duwwaa otoo hin ta'in ga'umsa hooggansa amma gandarra jiruuti hawaasa ganda keessa jiru hoogganuu qabna jedhee yaadu. Inumaayyuu hooggantoota ciccimoo jedhaman ga'umsaaf dandeettii qaban
yoo barbaachisaa ta'e faayidaan eegamuu fi qabu eegamee fi gandarratti hoggansi cimaan kan inni jiraachuun irra jiraatu.